Obboleeyyan keenya har'aatiin haala yerootiin wal qabatee hariiroo qabsoo Oromoo keessattuu yeroo ammaa kana kallattii garaagaraatiin godhamaa jiruu fi saboota birootiin wal qabatee wantoota baay'eetu deemaa jiru. Hayyoonni Oromoo kallattii garaagaraatiin hayyoota saboota biroo wajjin marii yeroo garaagaraatti fi mata dureewwan garaagaraatti irratti gaggeessaa jiru. Kuni gama mootummaatii fi deeggartoota mootummaatiin waan baay'eedhaan dubbatamaa jira. Dubbiin gama mootummaatii fi deeggartoota mootummaatiin ka'ee deemaa jiru kun immoo hawaasa bal'aa Oromoo gidduutti shakkii fi gaaffii hedduu kaasee jira waan ta'eef dhimma kanarratti yaada hayyoota Oromoo qabadhee dhiyaachuudhaaf dirqamee keessummoota godhadhe. Kanaan wal qabatee waan baay'ee kaasna. Dhimmi ijoon keenya kana haa ta'u malee waan baay'ee irratti mari'anna. Hanga xumuraatti akka nufaan turtan affeerra keenya. Keessummoonni kiyyaa irraa obbo Jawaar Mahammadii fi Piroofeesar Asqeel Gabbisaati. Yeroo keessaniif galatooma baga nagaan dhuftan. Magaan nuu eegde. Ayyee egaa waan baay'ee irratti haasofna har'a akkuma mata duree irratti argisiisnu hariiroo Oromoo fi saboota biroo ce'umsaaf jedhu irrattidha kan akka mari'annu nu dirqe. Egaa wantoota baay'eedha kan adeemaa jiru. Mee kanatti osoo hin darbin dura garuu waan guddaa tokkotu natti mul'ate. Jawaar Mahammadis dabalatee sosochiin hayyootaa keessattuu walitti dhufanii dubbachuun kuni gama Oromoo gidduutti hayyoota saboota biroo wajjinis dubbachuun kun eegalame asii. Siyaasni biyyattii daayinaamikiin isaa jijjiiramee jira. Waan baay'eetu dubbatamaa jira. Waan baay'eetu mul'ata. Namoonni jedhan baay'eetu jiru. Siyaasa biyyattii yeroo ammaa kana keessattuu eegalu dubbachuun kun eegalame asii wantoonni biyyattii keessatti dhufee jira jettanii isin amantan yookiin immoo gulaalliidhuma yookiin immoo calalliidhuma siyaasa qabsoo keessatti wantoota deemaa jiran kana akkamitti gamaggamtu maaltu jijjiirame dhufe jettaniitidha lafa keessu walumaa galatti ammatti haalli siyaasa biyyattii yeroo ammaa kana maal fakkaata jechuuf wanti kana wal qabateedha. Obbo Jawaar sirra kaanu. Galatoomi sochiin baatilee dabran kana keessa godhamaa jiru siyaasa biyyattii bakka Abiy barbaadurraa jijjiiruu danda'amee jira. Abiy siyaasa gadi buuse dhukkee keessa gabbuuseet siyaasa tapha ijoollee godhe wanni godhamuu amma taasifame siyaasni kan nama guddaa akka ta'u godhe. Political discourse takka siyaasa kan inni siyaasa uleef wal dhiituu godhe gara siyaasa sammuutitti wal guddisuun danda'amee jira. Siyaasa chirichaarota irraa gara siyaasa jumlaatitti wal kaasuun danda'amee jira. Siyaasa biyyattii hawaasummaadhaan, diinagdeedhaan, sabootaan, amantaadhaan cicciruu sanirraa gara siyaasa waloomatitti jijjiiruun danda'amee jira jechuudha. Waliigalatti siyaasa biyyattii sadarkaa fi tooftaa isaan ittiin taphachuu barbaadan jalaa jijjiiramee jira. Waggoota darbeef afaan qawweetiin fi tooftaa adda addaatiin fayyadamuudhaan namni baay'eenis tarii nagaaf carraan haa kennamu waan jedhamee waan callifamee tureef siyaasni Itoophiyaa sadarkaa biyyitti taphatamaa ture. Sadarkaa kaadireesitti taphatamaa ture, sadarkaa ijoolleesitti taphatamaa ture jechuudha. Amma Itoophiyaan sadarkaa nama guddaa, sadarkaa siyaasa hayyootaatti, sadarkaa siyaasa ijaarsa biyyaatitti, sadarkaa siyaasa beekumsa irratti hundaa'etti, xiinxala beekumsaaf saayinsawaa ta'e irratti ol kaatee jirti jechuudha. Kanaaf the political game has been changed. Okay, dansa egaa gaaffii dhuma kanaan inni gama keessanitti dhufa Piroofeesar. Siyaasa biyyattii wayita obbo Jawaar Faantiidhaa jiranis eegisaan baanis waggoota 6-7 darban kanaa fi dhiyeenyaanidha hordofaa turtanii. Tibba kana waan baay'eetu jijjiiramee siyaasni biyyattii kallattii tokkotti hordofee jira akkuma obbo Jawaar jedhan kanaan yaada kanarratti walii galtuu ilaalchi keessan immoo maalidha gama keessanii? Siyaasni egaa obbo Jawaar ka jedhu ergi ammas dhiyoo kanatti sochiin ammatti sila jette sochiin Oromoo keessattis Oromoodha alattis uummata Itoophiyaa baay'ee gidduutti akkasumas humnoota siyaasaa Itoophiyaa keessaatii shoora qaban gidduutti dubbatamaa jiraachuun isaa ifaadha. Isa kanama maaltu godhe yoo jedhame yoo yaadate waggaa 6-7 dura mootummichi hin tuqamu ka jedhu Itoophiyaa hundarraati jedhama ture. Tuqamuun irra hin jiru mootummaan kun mootummaa cehumsaati. Maquma isaayyuu dhahuun irra hin jiru jedhamee walaloodhaanis sirbaanis mootummaan kun faarsamaadha ture. Yoo achirraati waan kaase yoo laalte har'a laftan jiru waliigaltee waan irratti waan qabdu. Mootummichi erga aangootti ol bahe
akka mootummaatti nagaa eegsisuudhaaf hin dandeenye tajaajila mootummaan uummataati kennuudhaa danda'u hin dandeenye ofiisaa yoo shunturee magaalatti galeera akka kaleessa waan obbo Jawaar maxxansa tokko argutti immoo mootummaa naannoo asfaaltii ta'eera jechuudha. Akkas ta'eera jedhamee waan dubbatamee fi namuu argeera jechuudha. Waan kanaan dura afaaniin dubbattu hin ta'u biyya kanaafis Oromoodhaafis hin ta'u biyya kanaafis hin ta'u naannoo Afrikaatiifis hin ta'u naannoon Afrikaa gaanfa Afrikaa sun immoo addunyaa irratti dhiibbaa guddaa waan fiduudhaaf danda'u ka ta'u miti wanni inni hojjetu hundumtuu waan badiidha waan jedhamaa ture sana afaaniin kan dubbatamaa ture amma ijaan argameera jechuudha. Hojii mataa isaatiin jechuudha. Waan asii ol kaasuu isaa sana kaasaa ijoollee ta'uunsa hafee akka biyyattiin rakkoo cimaa keessa galaa jirtu waanuma hojii isaatiin mul'isee fi tajaajilas akka mootummaatti kennuu waan dadhabee fi biyya eeguu dadhabee daangaa biyyaa eeguu dadhabee humni ka'eetii harka mootummaa irraa ba'eetii harka namoota abbaa barbaade keessatti galeetii bakkuma bakkatti mootummaan xixinnoon ijaaramtee jirti jechuudha. Sababa kanaatii fi mootummicha nama dhagahu hin jiru. Mootummichi dhagahamuu dhiidee namni kan biraa dhaggeeffatu danda'e barbaadeera jechuudha. Cahumsa barbaade. Waan fooyyee qabutti cahuu waan barbaadeefiti ala kanaatis wanta hojjetamu biyya keessaas wanta hojjetamu dhageettii argachuu jalqabee jijjiirama eegalee jira. Qarqararra gahee jira. Jijjiiramni sirna bilxiginnaa irraatiitii eegaleera jedhamuudhaaf baate qophiinsaa sammuu namaa keessatti akka ta'e irra geenyerra jechuudha. Kanatu natti mul'ata. Tole dansaa egaa waanuma kanarratti bal'isnee bal'ichaa haasa'achaa deemna. Wantoonni baay'een nuti gama gamanaaf kaasnu waan baay'ee haala siyaasa yeroo ammaa kana deemaa jiru irratti kan xiyyeeffatan ta'u. Egaati kana wal qabatee hariiroon Oromoon waloo isaatiif walitti dhufee dubbachaa ture. Oromoo gidduutti onnee uumee gara mootummaatiin immoo rakkoo guddaa uumaa akka ture, shakkii guddaa uumaa akka ture, akkasumas maqaa baay'een moggaafamaa akka ture beekamaadha. Tibba kana immoo hayyoota saboota biroo wajjin ta'anii mari'achuun walitti dhufanii ibsa baasuun waa'ee dhimmaati irratti nu ilaallata jechuun suni gara mootummaatiin yaaddoo guddaa uumee kallattii garaagaraatiin maqaan baay'een itti mogga'aa akka turedha kan argaa turre tibba kana. Maal ture wanti adeemaa ture suni obbo Jawaar Sinirraatiin ka'a wanti adeemaa ture suni mataan isaa maalidha inni wantoota ittiin dhufna mootummaan maaliif akkasitti wanti sana itti dhufna maal ture wanti isin gaggeessitan suni walumaa galatti hariiroon saboota biroo wajjin yookiin hayyoota saboota biroo wajjin gootan suni maalidha meechirraa kan? Erga sirni ammaa kun aangootti ol bahee kaasee tooftaan guddaan isaan ittiin milkaa'an tokko saboota walitti buusuudha. Sabboonummaa Oromootiif qabsoo qeerrootti fayyadamanii aangootti erga ol bahan booda maqaa Itoophiyaatiin humnoota Amaaraa qabatanii Oromoo rukutanii warra Tigrees irratti osoo labanan. Kana kan ittiin milkaa'an keessaa tokko hayyoonni saboota keessaa bahan hoogganoonni siyaasaa saboota kan keessaa bahan waliin mari'achuu dalga waliin mari'achuu akka hin dandeenye tooftaa adda addaatiin fayyadamuun adda jechaa turanii. Dhumarra garuu hunda madeessee, hunda dhiitee, hunda ciniinee namni biyya san keessa jiru, sabni biyya san keessa jiru, qaamni hawaasaa biyya san keessa jiru hundinuu dabareedhaan miidhamaa sirna kanaa ta'ee namni hundi sadarkaa amma irra jiru kanatti sirnichaan miidhamuu qofa osoo hin ta'in sirnichi biyyas qabatee saboota hunda uummattoota hundas qabatee baduudhaaf badee balleessuurra akka jiru waan hubateef kana jalaa of baraaruudhaaf biyya ofiitii fi saba ofii uummata ofii balaa kana jalaa baraaruudhaaf waliin mari'achuun ilaafilameedhaan waliin laaluun akkaataa sirni kun itti gaggeeffamuu fi sirna kana booda immoo balaa nama jiru kun akka nammaanne akkuma torban dabre gaafa dura gahaa haasofnu maqaatti kennee ture Profeesar Isgaa'eeli biyya baraaruudhaaf biyya wallaanuudhaaf biyya ceesisuudhaaf gareen tokkos kophaa isaatti injifataa ta'ee bahee biyya ceesisuu akka hin dandeenye uummanni hundinuu hawaasni hundinuu hooggansi hundinuu waliin mari'atee waliin haasayaa yoo deeme qofa kan jiru irratti mariin sadarkaa adda addaatti godhamaa ture. Saboota jidduuttis Oromoo qofa osoo hin ta'in saboonni hundumtuu isaan jidduuttis marii godhaa turanii amma immoo sadarkaa waloottis sadarkaa adda addaatti godhamaa jira jechuudha. Gaafii lammataa kana gaafii dura kaafsanii waggaa walitti qabne
osoo namni itti hin dammaqin osoo uummattoonni biyyattii itti hin dammaqin abii siyaasa biyya sanii borcee nama hunda wal faallaa dugdaa garaa gochuudhaan waggaa dabre kana dirree keessa kophaa isaa taphataa ture jechuudha. Dirree siyaasaa keessa kophaa isaa taphataa ture jechuudha. Amma garuu saboonni fi hayyoonni Oromoos saboonnis waliin haasa'uu, waliin falachuu, odeeffannoo wal jijjiiruu, fakkeenya wanni odeeffannoon taa'een kennee dabre sun jijjiiramni fide laafaan ta'e hin taane beeki. Kanaaf shira isaa kanatti baratuudhaan namoonni maal godhee depoliticize godhe Itoophiyaa. Political discourse ajjeese. Amma repoliticize godhuu hin danda'ame jechuudha. Siyaasa namni akka nuuf, siyaasa namni akka jibbu godhe. Maaliif siyaasa daa'imaa waan godheef tapha ijoollee, tapha dhoqqee keessaa waan godheef namni nuffee, hayyuun nuffee irraa goree abdii kutatee ture jechuudha. Amma garuu siyaasni siyaasa beekumsa irratti hundaa'e, siyaasa nagaa irratti hundaa'e, siyaasa wal hubannoo irratti hundaa'e, siyaasa dhugaa irratti hundaa'e, siyaasa guyyaa guyyaan deemaa baala danfisaa nyaadhaa jedhurraa gara biyya akkamitti guddata, cabe akkamitti fayya, ummatoota gidduutti yeroo akkamitti jiraachuu qaba kan jedhu siyaasa sammuu fiduudhaan yeroo ammatti abii kan waggoota dabre keessa taphattoota hunda wal nyaachisee kan miila cabsee kan biyyaa baasee siyaasa keessaa baasee ture san kophaa dirree keessa fiigaa ture sun har'a beenchii irra taa'aa jira jechuudha. Beenchii irra taa'ee na argaa jechaa jira torban hin dhufe. Yoo yaadatte waggoota dabre keessatti abii maal godhaa ture ji'a guyyaa tokko dhufee parlama irratti haasa'e. Har'a garuu torbanitti yeroo lama sadi yeroo tokko poodkaastiidhaan yeroo tokko miskiina uummataa walitti qabee galma keessatti yeroo kaan waywataa jira jechuudha. Argaa jechaa jira jechuudha. Kanaaf siyaasni qoqqooduu, siyaasni uummata wal ficcisiisaa, biyya guddoo uummata guddaa xiqqeessanii suubadalatee godhanii deemuu jalaa badee jira. Keessattuu wanni jalaa dhayame guddaan akkuma reefsu hin jee jalqaba qabsoo Oromootiin aangootti dhufee booda Oromoo ganee maqaa Itoophiyaatiin uummata Amaaraa siyaasa Amaaraa qabatee socho'aa ture. Amma san hunda daangaa san hunda gama boodaa kana immoo waggaa humnoota Amaaraatiin wal lolu Oromootti fiigee siyaasa kaabaaf kibbaa jechuu barbaade. Mariin godhame kun kibbaas of keessaa qaba, kaabaas of keessaa qaba, dhihaas of keessaa qaba, lixas of keessaa qaba. Kanaaf boolliti inni itti seenu hin jirtu jechuudha. Kun game changer siyaasa biyya saniiti. Okay, waan gaariidha egaa kana kallattiidhuma kanaan Profeesar Gama keessanittiin fida gaafii dhuma tokko waan ta'e itti dabalee jechuu kooti. Hariiroo wanti amma sabab sablammoota biroo wajjin keessattuu bakka bu'oota siyaasaa ta'anii, hooggantoota siyaasaa ta'anii warreen intellectual jedhaman wajjin Oromoon isin geggeessaa jirtan kuni ergama diinummaa yookiin immoo ergama qaama birootiin kan itti dabalamedha malee lafumaa kaa'amee jarri kun waan kana godhaan jiranii waan jedhudha maqaan maxxanfamee kan deemaa jiru. Gaafiidhuma Jawaariif kaasee irrattis waan dabaltanoo qabaatan itti dabalaati. Walitti dhufeenya kana gidduu qaamni biroo qaamni alaa keessattuu Gibs Eertiraatti Eertiraan immoo namoota kana ijaartee isinitti fayyadamaa akka jirtutti kaasaa jiru waan ta'eef gama kanarraan gamni ilaalchi keessan maalidha? Wanti duuba kana jiru jiraayii, wanti fagootan jiraayii waan jedhu kaasuu barbaada. Mee gara sanatti tun deemine waan sila Jawaar jedhe lafa qabachiisne biraa dabarru tokkoffaa siyaasni biyya Itoophiyaa keessaa waa'ee siyaasa waan haasofnuu fi siyaasa hojii ijoollee, siyaasa tapha ijoollee gochuu duwwaa osoo hin taane bara bilisiginnaa kana keessa siyaasni waanuma afaan qawwee duwwaa ta'ee ture tokko. Waanumti hallee walitti haasoftee mari'attee ilaameedhaan wanta furmaata itti laattu hin jiru ture. Hundumtuu qawweedhuma lafuma halletti qawweedha yoo Tigraay wajjin ta'ee yoo Amaaraa wajjin ta'ee Oromoo wajjin ta'ee waliigalteen yoo dhibee walitti dubbachuun hin jiru qawweedhuma fudhatanii itti deemudha. Siyaasa afaan qawwee kuni latti afaan qawwee duwwaadhaan hin ta'u, humna duwwaadhaan hin ta'u, hojiinsa hojii hayyootaa ta'uutu irra jira, walitti mari'achuutu irra jira kan jedhu amma sirriitti dhagahamuu jalqabaa. Inni lammataa siyaasa dhimma bu'aa dinagdee lafa uummata Oromoo fuudhanii gurguranii dhimma dhuunfaa ittiin gammaduu duwwaa, ittiin nyaachuu, ittiin dhuguu, ittiin bashannanuu duwwaa akka inni ta'u godhe. Inni kunis irratti mul'ataa jira. Maaliif dinagdee biyyichaatu bakka horii akkuma jirtu facaastee hojii siyaasa duwwaa ittiin hojjettu. Isa bira darbe. Isa bira darbe. Hin dhume jechuudha. Hin dhume. Yeroon isaa nama dhuma. Horii duwwaa facaastee hin dandeessu.
waraana duwwaa waraantee hin dandeessu. Waraanni sunii fi militarizeeshinii sana waraannii fi waa'ee dinagdee duwwaa gochuun commercialize gochuun sun mataan isaa walitti gaafa daddabalamu siyaasichuma akka namni jibbu ka godhee ture amma garuu furmaatni siyaachuu akka jiru agarsiiseera. Inni siyaasa dhimma daa'imaa godhan sun lakki biyyittiin kan ittiin bultu biyyi kan bultuuti kan bulchuu danda'u hayyuudha. Biyyittiin hayyuudhaan bulti beekumsaan bulti. Malee wal dhaalummaatii fi shirba xaxuudhaan nama waliin naquu duwwaadhaanii biyyiin bultu kan jedhu amma innis mul'ateera jechuudha. Kun lafa qabsiisuudhaatiin kana jedhe. Amma immoo gara bitti deemna yoo jenne wal yaadachiisuudhaaf waan kanaan dura dubbannes sirni kun waan amma nuti goone waan godheefi homaas hojjechuudhaafi furmaatas fiduudhaaf waan hin dandeenyeef buqqa'uutu irra jiraata. Buqqisuun isa jalqaba buqqa'ee irraa deemuutu irra jira. Uummanni aangoo siyaasatti deebi'uutu irra jira. Siyaasa keessa uummanni jiraachuutu irra jira. Kanaaf buqqa'uutu irra jira. Waan dorgommii jedhanis dhaabbilee siyaasaa jedhanis uummatas qulqulleessa keessaa baatee moggaatti waan baase anuma duwwaa waan jedhu suni akkasitti akka hin taanee fi buqqa'uutu irra jira. Jijjiiramatu irra jira. Utuu dhiibbaan yeroo irratti godhamu mootummaan kun dhiibbaa sana dhagahee waan nama jedhu dhagahee karaatti hin deebi'a ta'e silaa wayyeeyyuu ture. Amma garuu inni akka hin danda'amne waan agarsiisee fi buqqa'uutu irra jira. Biyyi baay'ee miidhamee waan jireef bayyannachiisuudha barbaachisa. Biyya baraarummaa barbaachisa. Baraaruu jechuun sun immoo yeroo baay'ee akka mootummicha baraaruutti dubbatama. Akkas miti waa'ee mootummaa baraaruu miti buqqisamee biyyi baraaramuu irra qaba gaafa jennu namni nagaadhaan jiraachuudhaaf danda'uudhaaf baraaruudha. Ummaticha baraarta jechuudha. Biyyattiinis waldiigamsi dhufee rakkoon ummata keessa jiru akka ittiin baay'annetti baraaruun barbaachisaa. Sadaffaan isa kana fuutee immoo bayyannachiistee ceessuu barbaachisaa kana irratti turre waan akka mana gaafatte ergama kabiraatiif hojjettuu Masriidhaa Eritiraadhaaf hojjettuu ka jedhu eenyuyyuu karaa kana eenyuyyuu bilchiginnaa dhiisi eenyuyyuu nuunis ta'e warra Oromoo keessa jirru nuunis ta'e warra kaanis himatuudhaatiif hin danda'u. Kan himatuudhaaf hin danda'u. Inni dheengadda Eertiraa waamee Eertiraadhaa wajjin waan beeka biyya sana keessatti hojjete attamitti as wala takkaadhaan galagalee immoo Eertiraan diina seenaati. Diina seena keessaati sababa kanaatii fi Eertiraa irratti ergama fudhatu kan jedhu kaabinee isaanii keessa kan jiran jiru. Isa namaan jechuudhaati hin danda'u. Warra Oromoo keessa jiru immoo tasa takkaa karaa himatamnees hin beennu ammas hin himatannu. Fedhii uummata keenyaatiif keessa jirra malee baraaramuu uummata kan biraatiifis keessa jirra malee horiidhaan utuu jijjiiramuun hin barbaachisa ta'e silaa jalqaba kan keessaati argatu. Bu'aadhaaf hojjetamu ta'e jalqaba irraati kan bu'aa buufatu nutu ture jechuudha. Kaleessa waan hin godhin har'a ta'uudhaatu hin danda'amu. Yoo Masriis ta'e Masriittis dhaqanii kan wallaahi jedhanii himanii qabeenya biyyattii fuudhanii dabarsanii kan itti kennaa kan ture isaanumadha. Akkasuma galagalchanii nama nuun akkasidha isin jechuudhaatiif hin danda'amu. Durittis ittiin himatamne bilchiginnaan immoo kana irratti nuu himatuudhaatiif hin danda'u jechuudhaaf hin jedhe. Tole dansa obbo Jawaar gama keessanittiin deebi'a gaafiidhuma kanaan wal qabatee egaa waan baay'eetu deema asirratti ajandaa garaagaraatu deema sadarkaa namoota gurguddoo biyyattiin qabdutti gadi baaniidha waan kanarraa haasaa turan waan ta'eef irra deddeebineetidha kaasna wantoota baay'eetu adeema waan ta'eef jechuu kooti. Mee ergama qaama birootu duuba jiraa waan jedhu kana sirriitti kaasuun barbaada. Ispeeshaalii maqaan kee yeroo baay'ee waan kanaan wal qabatee qaa Gibsiin namoota ergattee isaaf Gibsiidhaaf dalagaa durillee wayituma mootummaa Ihaadeegillee wanti kun deemaa ture. Ammas jarri kun deebisanii kanumadha kan kaasaa jiran. Ergamni mootummaa biroo qaama sadaffaa duuba jiraayii waan kana duuba maalidha dhaamsi kee asirratti? Yaadatta Alamaarami birrii jooniyaadhaan Ijipti irraa fudhataa jiru osoo jiru jooniyyaa uffifnee ariine. Kunis otuma waa'ee birrii Gibsii haasa'u birgoonee dhabama isa goona kun baay'ee waan nama yaaddessuu miti. Amma fakkeenya akka fakkeenya kan kaasani gurbaa naam jedhamu kan naam zallagan wajjin mari'atan isatu warra Eertiraa wajjin hariiroo qabaa jedhaniitti iddoo waggaa isa arge. Dhugaadha. Warra Eertiraa wajjin hariiroo qabaachaa ture Gimboo 7 ture. Gimboo 7 Eertiraa ture.
Gaswaa hoogganaan Gumboot Sabaatti kan yeroo sana Eertiraa ture eenyu ture Biraanuu Naggaa ture Biraanuu Naggaa ministeera barnootaatiin. Kanaaf kuni waan maxxanuu danda'u miti. Nuti yeroo hundan jaa keessattuu Oromoo keessaa baate uummata bal'aa hammana gahu humna guddaa hammana gahu uummata dhugaa qabu osoo akkamitti maxxantuu taata namarratti Oromoo irratti akkamitti maxxantuu taata. Maal dhabnee abbaa federaalatti maxxannanu. Abii barri kan deemee ashkar warra Imireetii ta'ee akka rabbiitti isaa waaqeffataa ooluuf beekumsa hin qabu. Deeggarsa uummata keessaa hin qabu. Imaammata hin qabu. Lola osoo ittiin qophaa'in itti seene of baraaruudhaaf. Aangoo isaas biyyattiis dabarsee kan warra Imireetiif gurgureef beekumsa waan hin qabneef hundeerra dhaabatu waan hin qabneef uummata isa abdatuu fi uummata isa deeggaru waan hin qabneef ka maxxantuu ta'e. Yoo maal barbaadee maxxantuu ta'a. Gaafa qeerroo yoo taate dhibbaa dhibbatti ofirratti hirkattummaa beekumsa leechalloo dhiiga Oromootiin jijjiirama finne. Arras taanas irratti hirkattummaa uummata biyya keenyatiin leechalloo beekumsa hayyoota biyya keenyatiin jijjiirama finna. Jijjiirama sanis itti abboomne biyya baraarree biyya wal'aannee biyya ceesifna. Kana konvikshinii qabna jechuudha. Ifitti amannaa uummata keenyatti amannaa jijjiiramni ergaa biyya alaatiin beekumsa biyya alaatiin qabeenya biyya alaatiin imaammata biyya alaatiin dhufu bu'aan isaa kan biyya alaa ta'a malee kan uummata saniin ta'u. Kana immoo qabatamaan Abiy irratti agarre. Qabatamaan erga aangootti dhufee keessattuu lola Tigraay waggaa seenu guutuutti maxxantuu waan ta'eef har'a imaammata walabaa kamiyyuu imaammata dinagdee haa taatu imaammata nageenyaa haa taatu imaammata siyaasaa ka Itoophiyaa dhiisi imaammata siyaasaa Abiy imaammata dinagdee Abiy imaammata nageenyaa Abiy kan mataa ofii tolfachuu hin dandeenye. Abudaab irraa itti bilbilamee ka itaa'i ba'i seeni jedhama jechuudha. Maaliif? Idaa nyaate. Maaliif idaa nyaate? Uummata ofii irratti aangoo qabatee borumtaa isaa uummata ofiitiin leenoo politiksii isaa konstituensii isaa garee konstituensii fi ajjeese. Uummata ofii irra gaafa lola seenu achirraa of baraaruudhaaf idaa seenee jechuudha. Harree idaa ta'ee jechuudha. Kanaaf ormi akka feetti isa fe'ama. Anis ta'ee warri wajjin jirru siyaasa irratti hin dhalanne. Gaafa biyyi wayyaaneen fe'attu nuti wayyaanee gateetti uummata keenyatirraa buusuudhaaf qabeenya uummata keenyatiin dhugaa uummata keenyaa qabanne beekumsa hayyoota ati agartu kanuma sirrii irra taa'u kanaan kan biraatiin ni miti. Araba na biratti agarte bara qeerroo moo faranjii na biratti agarte. Kanuma isaan xiqqeessuudhaaf barbaadan. Baay'ee rakkoon isaanii eessaa dhufa si fakkaate. Ijoollee ta'ee barreeffama keelloo fi diimaa warra opiidiyoo tokko ture ijoollee ta'ee probably 4-5 jiran fakkaate. Hayyoonni gurguddoon madda dhiphummaati. Dureeyyiin gurguddoon madda hiyyummaati. Anti intellectualismiin bara san warri wayyaanii mataa isaan keessatti habaqaale ideoloojii prosperity jedhamu kanaan immoo keessatti guddatee beekumsaa fi hiyyootaaf contempt jibba akka horatan godhe jechuudha. Kanaaf isaan warra beekumsa hin qabne, isaan warra dhugaa hin qabne, isaan warra uummata of biraa hin qabnetu maxxantuu biyya alaati malee nuti maxxantuu biyya alaa wanta hin qabnu dhugaa uummata keenyaa qabanne beekumsa rabbi nuu kenne kan barnoota hin gabbifanne kan muuxannoodhaan wayyeeffanne kan arrii itti baafne kana fayyadamneet biyya keenyaa fi saba keenyaa fi tajaajila. Kanaaf idaan nurra hin jiru jechuun wanni namarra nu maxxansu. Dansa egaa mee dandeebi'a gaafiidhuma kanaan wal qabatee keessattuu waa'ee hidha abbayyaatiin wal qabatee maqaan kee ni ka'a waan ta'eef waa'ee hidha abbayyaatiin wal qabatee akkasuma wantoonni ati kana dura barreessitees dookumantiiwwan jiran tokko qabadheen jiraarraa fi yeroo sanarra maal dhaabbattee barreessite kan jedhudha. Profeesar gama keessanitti hin deebi'a.
namoonni amma ta'anii isaan wajjin mari'achaa jiran kuni Oromoodhuma birattiyyuu warreen biyyummaa Oromiyaa yookiin immoo naannummaa Oromiyaa hin beeknu jedhan magaalaa guddittii Oromootu iyyuu hin beeknu jedhanii waakkatan Oromummaadha akka yakkaatti ilaalanidha. Namoota kana wajjin ta'anii mari'achuun isaanii of tuffachiisuu yookiin immoo of xiqqeessuudha. Carraa Oromoodhaa dabarsanii jara kanaa kennuudha. Waan jedhanidha kaasanii ittiin haasa'amaa ture ittiin badarbe kana. Namoota baay'ee maqaa kaasanii achi keessaa ta'aa turan jechuudha. Viidiyoowwan kanaan dura isaan haasaa turan, intarviiwwan kanaan dura isaan kennaa turan keessaatii fuudhanii wanta santu adeemaa ture. Dhimma waa'ee dantaa Oromoo dhiisanii taa'anii mari'achuutii dhimmi isin tibba darbe godhaa turtan kuni akkamitti ibsitu waan kana? Akkuma sila jedhee yoo nama wajjin diina yoo ta'e diina wajjin teessee mari'atte yoo taate lolatti deemu sirra jira qawwee qabatte. Diina yoo ta'e isin jechuudhaan diina yoo taanaan wajjin mari'atte yoo dhugaa qabate dhugaa keetti qabattu anis kan koon qabadhaa jetta. Akkasittiin deemutu irra jira. Siyaasni Itoophiyaa siyaasni afaan qawweetiin ta'uun isaa sirrii miti. Irraatii of baraaruu qabna gaafa jedhamu achirraatii bahuun nurra jira gaafa jedhamu mariidha goona mariidhaan hojjennaa jechuudha. Sila jalqaba waan sadan sana keessaati ka deebisaa jirru biyyi kun yoo karaa amma jirtutti irra itti deemtee waan numti siyaasa jedhamu hundumtuu garaagarummaan ilaalchaatii hundumtuu garaagarummaan siyaasa hundumtuu qawweedhaan haa ta'u yoo jedhama ta'e itti fufuun hin danda'amu. Inni garuu wanta inni biyya godhe mul'ateeraa miti. Kanaaf diinayyuu taanaan diinaa wajjinuu taanaan teessee haasa'uudha qabda. Haasofteetii ilaaf ilaameedhaanii xumuruudha qabda. Kun immoo waan al takkaati gootee dhumu miti yeroodhaan garaagarummaan ilaalchaa garaagarummaan siyaasaa waan dhalataa deemuu fi qawwee dhiisnee mariidhaan ilaaf ilaameedhaan seeraan deemutu nurra jiraadhaa ka jennu. Kuni dhugaatii dubbatuudhaaf namoota warra afaan Oromoo dhagahuudhaaf Oromoo keessaatti waan bahuuf waan jechuu barbaadu. Nuti uummanni Oromoo seenaadhaanis siyaasaanis seeraanis akkas gochuun sabaaf sablammoota haa ta'u diinotas iyyuu haa ta'u wajjin haasa'uudha qabnaadha. Maaliif yoo jette seenaan Oromoo ummata gara biraa moggeessuu irratti of keessa ari'uu irratti of keessa qulqulluu irratti kan hundaa'e miti. Seenaan Oromoo ofitti qabu hammachuu oromsiisuu irratti kan hundaa'e. Seenaa Oromooti kun aadaa Oromooti sirna gadaati. Siyaasni Oromoos siyaasa dhiyoo kana haasofne isa yeroo durii yoo dhiibne siyaasni Oromoos adda durummaadhaan egaa siyaasni sagantaan siyaasaa kan inni bahe dhaaba'uudhaan natti fakkaata. Gaafa waggaa 40-50 dur gaafa sana iyyuu taanaan akka namoonni kan biraan diinonni Oromoo afaan nu kaa'anii nullee akka fudhannu godhan miti. Irrumaa gargar baanee sabootaa fi ummatoota kan biraa irraati addaan baanee nuti qulqulloofnee dhaabanna kan jedhu sagantaa sana keessa iyyuu hin jiru ture. Sagantaa sana keessattuu kan jedhu sabootaaf sablammoota naannoo Itoophiyaa keessa jiranii wajjin yoo walii gallee wal qabannee wal qixxummaadhaan jiraachuu dandeenyaa kan jedhudha. Waa'een Oromoo kuni waa'ee hammachuuti malee nuti hangafa la. Warra kibba keessa jiru keessaati guddaadha nuti. Seenaas qabna, seeraas qabna, waan Oromoon dhabe hin jiru. Beekumsas qabna, waan Oromoon dhabe hin jiru. Akka sodaattuu ta'uu nurra hin jiru. Gara bal'annee akka guddina keenyaatti adda durummaa agarsiisutu nurra jira. Kanatu siyaasa keenya ture jechuudha duris. Siyaasni keenya kana ture kan Oromoo. Hammachuu, mari'achuu, diina immoo ofitti qabu ergiitii mo'atte booda kuni waan siyaasa Oromoo keessa turedha duriyyuu jechuudhaaf hin jedhe. Ammas immoo taanaan seeraanis yoo naannoo Itoophiyaa keessa jirra ta'e itti buqqaanee baana yoo jenna ta'eyyuu Itoophiyaa irraati buqqaanee baanaa irratti fudhatama yoo ta'e inni iyyuu seeraanidha kan inni ta'uu irra jiru. Seeraan deemna malee sagalee uummataatiin deemna malee namatti nuti hin dubbannu jechuudhaan deemuu hin dandeenyu jechuu kooti. Kanaaf seenaadhaanis sagantaadhaanis sagantaa siyaasaatiinis siyaasaanis akkasumas seeraanis kun dirqama keenyadha. Kun immoo of danda'uu keenya of amanuu keenya irraatiiti. Of amanuu danda'uu keenya irraati waan maddudha malee dadhabbii irraati waan maddu miti.
Kanarratti waan Oromoon jedhu tokkotu jira. Ishee kana jedheetan irraa dhaaba. Keessoo keenya tun jabeeffatinii hariiroo saboota kan biraatiif uummata kan biraa wajjin maaliif walitti finnaa? Keessoo keenya amma ergi bilisiginnaan dhufeetiitii laaffisaa dhufe malee Oromoon waggaa jaha turas keessoon isaa jabaadha ture. Uummata tokko ta'uusaa, uummata afaan tokkoo, uummata gadaa tokkoo, uummata aadaa tokkoo ta'uusaa beekee siyaasa addunyaan illee itti dinqisiifatan siyaasa qeerroo, qabsoo qeerroo keessatti tokkummaa isaa agarsiisee ture. Amma bilisiginnaa dhufee waan nu diige irratti isa dhiisnee raawwanneeti keessoo keenya sirriidha. Waan bilisiginnaan diige sana walitti deebisuu hojjechuun irra jira immoo ittuma jirra. Sabaaf sablammoota kan biraa wajjin hariiroo uumuun barbaachisaa miti kan jedhu garuu Oromoo miti kan akka jechuun irra jiru. Oromooni warri siyaasaan akkuma Oromoo galma tokko qabna jedhanii akka hangafatti uummata hangafatti ilaallatanii ofitti qabuu keenya eeggataadha jiru. Warri Oromoodhaa wajjin immoo dorgommii qabanis amma gara Oromooti ilaala. Yoo amma jijjiiramni dhufuudhaaf adeema ta'e waan maqaa keenyaan maqaa uummata Oromootiin bilisiginnaan hojjete badii bilisiginnaan hojjete sanas kan sirreessuu danda'u Oromoo. Jijjiirama amma jiruudhaa dhufuudhaa deemu kan deemsisuus Oromoo. Itti gaafatamatu nurra jiraasiin jechuudhaaf hin jedhu. Itti gaafatama nurra jira akka saba guddaa akka siyaasa bilchina qabutti akka aadaadhaa fi gadaa akkasii nama qabutti kana gochuun dirqama keenyadhaa waan irraa baqannu hin qabnu waan irraatiin of baraarru hin qabnu yoo of beenna ta'e ofitti amanna ta'e kun gochuun waanuma nurra jirudha kan jedhuun yaada qaba. Tole galatooma Profeesar Jawaar kanuma wal qabatee gaafiin isiniif kaasu egaa siyaasa Oromoodhaa gara birootti dabarsanii kennanii kan jedhu kanarratti akka itti dabaltanii barbaada. Namoota maqaa dhahanii viidiyoo darbe kaasanii waan baay'eetti irra haasa'an. Waa'ee Abbaayittiin wal qabsiistanii akkana kaastanii barbaada. Gaafii lama isinii kaasa waan ta'eef jechuukooti. Waa'ee Abbaayii wal qabatee eebbi hidha guddicha Abbaayii amma eebbarra jira waan ta'eef gara eebbatti deemaa jirra waan ta'eef kunis akka milkoofne akkuma duratti jedhee warra Gibsii wal qabatee maalii wal qabatee waan jedhu sanaa fi warra kana wajjii walii galanii gaafii Oromootis lafa kaa'anii jiru. Ergamni isaanii akka biyyaatti immoo qaban intrastii dhuma biyyaa eeguurra osoo hin taane intrastii biyyoota biroo eeguudhaatti kan ce'anii waan jedhu kaasu waan ta'eef barreeffamoota kee waggaa 7-8 dura waggaa hedduu dura sana dura iyyuu hin taanatti fakkaatee hundoo godhe kana na sirreessita asirratti kan mul'atu kana barruulee Awuraambaa Taayimsii irratti kanatti kenniteedha kuni egaa kuni bara hedduu dura 2003 natti fakkaata. Egaati kanaan wal qabatee wanti adeemaa jiru waa'ee dhaabbayyaatiin wal qabatee wantoonni ka'aa jiranii fi adeemamaa jiran akkamitti ibsitaati? Kana asumarratti illee gaafii kana si daawwati. Gaafii duraas dhuggaa deemne ofatti amantummaan qaban self confidence waan hin qabneef waan akkanaa odeessan. Nuyi dhugaa Oromoo beeyna, seenaa Oromoo beeyna, siyaasa Oromoo beeyna, akeeka qabsoo Oromoo beeyna. Tarkaanfachiisee beekna tiyoorii qofaan practically dantaan Oromoo eessa akka ta'e qabsoon Oromoo akkamitti akka deemu dhugaan Oromoo akkamitti himamuu akka qabu hojjennee qabatamaan hojjennee beekna. Dhugaa Oromoo haqa Oromoo dantaa Oromoo namatti miti seexanatti himuu dandeenya jechuudha. Seexanatti himuu dandeenya. Kan ammoo hojiidhaan agarsiifne is not theoretical. Hojiidhaan agarsiifne. Saboota biraa wajjin haasa'uu kan jedhu immoo har'a kan eegallee miti. Bara qabsoo sanis ejjennoon kan clear ture. Eeguma jarri kun aangootti dhufe maali bara 2018 irraa kaase Oromoonis injifannee qabate kan akka cimsatuuf. Bara Oromoon aangootti dhufe kun badiin ajjeechaan cunqursaan saamichi sirnoota dabree akkan dhufne. Expectation hawwiin saboonni biraa Oromoo irraa qaban Oromoon uummata saba gadaati. Ummata dhugaati, ummata finnaati. Gadaan demokraasii, nagaan sustainable peace, finni sustainable development. Biyya kanaaf ni dabartii yaadatti nu eegaa turan. Uummanni biyya keenyas, uummanni ollaatis, uummanni addunyaatis. Kana gochuudhaaf ammoo Oromoo jidduuttis mariin godhamuu qaba ilaaf ilaameedhaan. Saboota biraa wajjinis mariin godhamuu qaba jennee irra deddeebi'aa turre. Akkas godhaa turre moon turre. On the record.
Oromoo keessatti gaaddisa waan jedhamu ijaarre. Sabaaf sablammoota fakkeenyaa fi ummatoota biyya sanitti wal dura dhaabbachaa turan jechuun siyaasni wal dura dhaabbataa turan ummata Amaaraa fi Oromoo jidduutti gaafa qabsoo waan Oromaaraa jedhu ijaarree qabsoo gaggeessaa ture. San booda mariin sun garaagarummaa siyaasa seenessa kaleessa irratti jiru. Garaagarummaa hawwiif mul'ata gara fuulduraa jiru irratti walitti dhiphisuudhaaf kan jedhu kan gameessa qabsoo Oromoo Bolee Colataatiin hoogganamu anis kan hin keessa jiru Isqeel kan keessa jiru marii qopheessine marii san 2018 hanga 2020 waraa gaggeessaa turretti kan kashalse abii ture. Saboota ollaa keenyaa uummata keenyatti wajjin cunqurfamaa turan kan sirni san duraa walitti buuse uummata Somaalee wajjin uummata Adaarii wajjin Hararii wajjin kibba wajjin marii babal'aa gogoonee uummata keenya keessatti fi uummata biraa wajjin walhubannaan akka uumamu hojii guddaa hojjennee jechuudha. Kanaaf waan irra eegallee miti. Erga ni dhaabee booda dubbiin faannoo kun fincilli naannoo Amaaraa kun osoo hin dhufin qondaalota waraanaa, qondaalota tikaa, qondaalota siyaasaa yeroo adda addaatti arguudhaan dubbiin kun gara wal waraansaatti akka hin deemne jennee marii Oromoo fi Amaaraa eegalamu ministeera nageenyaa isaanii jalatti. Alamuu simee jira, Abinnaal Fiira kan inni jiru. Abiy hayyamsiisanii mariin eegalame. Mariin sun hoggaa Oromoo fi Amaarri waliin mari'ate dubbiin tun osoo wal waraansi naannoo Amaaraa kun hin ka'in namni wal fixuu eegalin beeke. Jidduudhaan seenee dhaabee jechuudha. No marii maali? Yoo san immoo walooma jedhee kan sirba tokko jira bara. Waloomni bu'urri siyaasa Oromoo walooma. Biyyi waliin jaarama. Walooma jechuun biyyi waliin jaarama. Manni tokkoyyuu kophaa. Andu'aalam na fakkaate kan waan san sirba Andu'aalam. Walooma isa fundamental of Oromo politics. Waloomni bu'ura foundationii gaaxxii siyaasa Oromooti jechuudha. Walooma jechuun maali? Waliin malee hin tolan. Mana tokko yoo qabaatte haga fedhe yoo bareede ibiddi yoo jalaa dhaame ollarraa fudhatta. Yoo galaanni si dhufe yoo ibiddi si qabate ollas irraa dhaamsa. Kanaaf Oromoon duris nan cunqurfame nan dhiitame malee olla wajjin hin jiraadhu hin jenne olla wajjin hin mari'adhu hin jenne. Kanaaf wanni godhaa jirru waan Oromoos fayyadu waan saba biraas fayyadudha. Maayidawoo akkanumaan kijiban malee gaafa siyaasatti ol geenyus jarri kun waliin taanii odoo dubbii Oromoon fixin jedhan. Gaafa achitti ol geenyu nu balaaleffatu. Gaafa Oromoon qofa ol ga'us hin balaaleffatu. Gaafa Oromoon saba biraa wajjin ol ga'us hin balaaleffatu. Maaliif isaan Oromoos gosaaf gandaan baddaa lagaan qircatti adda qoqqoodanii wal afaan buusanii saamanii ajjeesanii bulchuu barbaadu. Oromoo immoo saba biraa wajjin akkuma agartaa lama daangaa gama Somaalee waggaa 7 nagaa argate walitti buusanii Oromoo jidduutti social media fayyadamanii walitti naqa walitti waccisiisa Amaara wajjin walitti buusuudhaaf humna ofii ijaaranii yaalii adda addaa godhaa jiran jechuudha. Wanni isaan wacanii wanni isaan lolanii maali? Bakka isaan ibidda itti qabsiisaa jiran kana ibidda san jalaa dhaamsaa jirra ummatoota biraa wajjin marachaa. Bakka isaan ibidda itti qabsiisuudhaaf qophaa'aa jiran bishaan dursinee dura rabne akka ibiddi hin qabanne godhaa jirra jechuudha. Beek warri isaan guddisee isaatinnaa jedhu nuun jechaa ture. Darbiin hojjetu. Tokkoffaa margi magariisni akka hin gogne bishaan obaasaa jirra. Margi gogee yoo jiraate immoo san immoo bishaan irra rabne akka ibiddi san qabanne godhaa jirra jechuudha. Wanni hirriba isaan kutee wachiisaa jiru kana. Kan abbaan wal qabatee eebba abbaay gufachiisuudhaaf. Akkamitti hidhi kun akkamitti gufata? Kan silaa gufatuu danda'u jaaramuu isaati. Jaaramuu isaatiyyuu walakkaa dura. Saniyaas wanni gufatu hin jiru. Waa'ee seenaa kakaafte waa'ee seenaatiin of jajuus hin barbaadu. Dhimmoota tarii isaan ittiin hamatanii fi ittiin hamatamuu hin dandeenye keessaa dhimma kanarratti. Bara mallasu lubbuun jiru bara isarratti qabsaa godhaa turre san keessaa waan mootummaan sun hojjete waan wayyaaniin hojjete waan mallas hojjete keessa kan hin deeggare sirna dhimma bu'ura laga hidha guddichaa kanaati. Maaliif uummata Oromootiifis uummata Itoophiyaatiifis hedduu barbaachisaa strategic move waan tureef. Kanaaf mallas galata guddaa qaba. Yeroo sanitti yeroo humnoonni meeqa humnoonni maqaa Itoophiyaatiin kakatanii waakkatan mormaa turanitti wanni kun sirriidha mootummaan kanarratti deeggarame itti deemuu qaba jedheetiin barreessaa ture. Ammas taanaan kan Ijiptiif karaa bane Abiy barruun biraa jira waggaa 5 dura kan hin barreesse kan gidduu kan ijoolleen sheer godhaa jirtu. Karaan ittiin Ijipt dantaa
Itoophiyaa bishaan kanarratti miidhuu dandeessu sadii. Tokko walitti bu'iinsi keessoo Itoophiyaa hojii raawwataatu walitti bu'iinsi san hammeessudha. Lama Itoophiyaa fi biyyoota ollaa walitti buusuudhaan Itoophiyaan leecalloo sii qabdu, risoorsii sii qabdu. Hojii gurguddaa bishaan irratti walirratti hojjechuu osoo hin taane lola irratti akka qisaastu gochuudha. Sadaffaan dippiloomaasii addunyaatiin fayyadamuudhaan Itoophiyaan deeggarsa diinagdee bishaan sii risoorsii bishaan sii akkasiin fayyadamne dhorkudha. Gaswaat kan kana sadeeninuu Ijiptiif karrabani. Takkaa Itoophiyaan karra ishii akka ammaa Ijiptiif bantee beektu. Akkamiin?